Surprise Keenya kuskusmi abbaa manaa ishiitiin wal argitee jirti jechuudha. Abbaan manaa ishii eenyudha? Namichi isaa Habiibaa jedhamu isa Dubaay osoo hin taane isa jalqabaa mucaa deessee fi waliin jiraachaa turaniin wal argitee jirti. Akkasumas immoo Sayidoonii araba Sumayyaan fuudhu jettee yookiin masaanuu lammaffaa taasifadhu araba kanaa jettee akka fuudhuuf eeyyama kennitee fi turteenis wal baraasaniin jedha. Kinoo viidiyoo kana daawwannee walitti deebinaa eessayyuu hin deebinaa isiniin jedha. Dhumarra immoo sapiraayizii kaleessa hiriyoonni koo biyya hambaa keessatti waliin jiraachaa turre giiftii isaan naa fidanii mana koo dhufan waliin ilaallaa eessayyuu hin deebinaa isiniin jedha. Turtiin keessan viidiyoo Sayidootii fi haadha manaa Sayidoo kan araba jechuudha. Hundi keessaniyyuu yaadattu ka araba akka fuudhuuf hin eeyyame malee Itoophiyaawwi akka fuudhu hin eeyyamne kan jette suma Yemanii fuudhu jettee yeroo jalqabaa eeyyamtee fi eega inni immoo araba dhiisee ayyuu fuudhee ashafaran jettee kunumti maaliif ta'ee eessumaa dhufee waan akkanaa kunii jette jechuudha. Ka Sumayyaanii har'as maarree ishee yemasaniin yeroo wal barsiisuu viidiyoo wayitu jira kanatti ilaalaa turte jechuudha. Lafa jalaanii isheedhaan wal baraa jedheen sinii fidee dhufee yaada gaarreeffannaa Sumayyaa kun duruma jira masaanuu sobdeeti. Sayidoo masaanuu fuudhii rakkoon qabu maal jettiin malee aadaa keessi ishii kun hin eeyyamuuf jechuudha. Keessi ishii hin eeyyamuuf harkitanii ittuuyyuu amma eega ayyuu fuudhee inni iyyuu badee jira. Sumayyaa lafa kaayee kinoo jaalalli ayyuu baxaamitti cammaree jira jechuudha. Mee viidiyoo kana ilaalatii walitti deebinaa eessayyuu hin deebinaa. Turtiin keessan viidiyoo waliin haa ta'u hanga dhumaatti isiniin jedha. ያን ብሏል በብዛት። ስለዚህ ቤተሰቦቻችንን ዩቲዩብ ስር የሚከታተሉንን ለማስደሰት ማግባት አለብኝ ብዬ አሰብኩኝ። ግን አንቺን እኔ ሳስፈቀድ ነበር ከዚህ በፊት የሚያውቁት አታስፈቀድ እያሉ ነበር እና አሁን ማስፈቀድ ወይ ለምንሽ አይደለም እና ይቅርታ አድርጊልኝና ንቀት እንዳይሆን ዛሬ ያሰብኩት ምንድነው ዛሬ ያሰብነው ምን እንደሆነ ታውቂያለሽ? እንግዲህ እኔና እሷ ከተዋወቅን ትንሽ ቆይተናል። በአጋጣሚ እንደ ቀልድ አብረን ስናወራ እኔና እሷ ስናወራ ቤተሰቦቿ ወይም ወንድም ምናምን ነገር አላት ድንገት በስልክ ገና እኛ እያወራን ነበር። እኔ ለቤቱ ፈልጊያት ስናወራ ነበር። ገባሽ? አብረን ስናወራ ቤተሰብ አዩና እንደዚህ ነገር ጀምረሻል መጀናጀን ከወንድ ጋር ብለው ሲያስፈራሯት ልንጋባ ነው ብላ ምንም ሳላረገ እኔ ምንም ሳላቅ ኒካ እንድናስር አድርገች። እንደ ቀልድ አሰርን። በቃ ጓደኝነት ጀመርን። አጋጣሚ አረገዘች። አጋጣሚ ስታረግዝ አሁን እሷን እኔ ዛሬ ላስፈቅድ ወይም ለምንሽ ሳይሆን አጋጣሚ እሷም ስላረገዘች እኔም አውጥቼ መናገር ማልፈለኩ ነበር። ግን ያው ምንም ማድረግ አልተቻለም። ዛሬ ላስፈቅድ ሳይሆን ኬኩ ምናምን የተዘጋጀው አጋጣሚ የሆነ ነገር ሆኗል። አርግዛለች። አንቺን ባረገዘ እንደማጨክኝ ከዚህ ተፈትኝሻቻለሁ ፕራንክ አርገሽ እንደማጨክኝ ያውቃለሁ አረንጀው እንዲህ ያልሰራሱ እና አይዋ። ስለዚህ ዛሬ እቺን በትንሹ አፍላ ያደረግነው የኬክ ስነ ስርዓት ያደረግነው የፍቃድ ሳይሆን የትውውቅ ገባሽ? ዛሬ እሷን ሚስቴርና እሷን ሚስቴር ላስተዋውቃቸው ነው። ሀዚ ሊመረቲ ወራይታሽ በስብራ ታሪፊ ወሽፍት ያፎቀል ዩቲዩብ ቱርቴዳ አካስማሞ ኢኒ ኢሴቲ ካካኒ ayyuu fuudhe jechuudha. Eegasii kaayii bixibbixiin kun kan uumame anis maarree viidiyoo kana iddoodhuma loffi jettu osumaan loffi jedhee osumaan olii gadi fiiguun fidee warra hin beekne jedhee isinitti agarsiisuudhaaf fide jechuudha. Akkasuma immoo kuskusmii jettee kan beekamtu Faasikaa Tolaa abbaa manaa ishee waliin viidiyoo hojjettee suuraa isaanii poosti gootee jirti jechuudha. Ka baay'ee tokko namatti tola. Warroonni abbaa manaa Faasikaa Tolaa abbaan manaa kee eessa fidii abbaan mucaa keetii eessa jettaniitis taayif ka'ii Faasikaa Tolaa wallaalchistanii kinoo viidiyoo isheetis as jala jira. Viidiyoo kanaan
fataa zanaa jedhaa isiniin jedhaa eessayyuu hin deemina. ፕሊዝ ጋይስ ከልጅ አባት ጋር ተገናኘን። አያችሁት? ይሄ ሸበላ የድሮ ባሌ ነበረ። ይሁት እስቲ ተወሰደ። ደግሞ ታናሽሽ ነው እንዳትሉ 2 አመት ነው የሚበልጠኝ አይደል እንዴ ማሬ? አንቺ የምታማሊው ወስጄዋለሁ መልሼዋለሁ። ስቀጥል ልጄ ደስ ብሎታል። አባቱን ናፍቆት ነበረ። ከአባትየው በላይ እኔ ናፍቄው ነበር የድሮ ባሌ። Egaa viidiyoo faasigaa tolaa yookiin immoo kuskusmii wushiyyee jechuudhaan kan beekamtu abbaa mucaashii yookiin ilma isheeti jechuudha. Ammallee gargar ba'anii natti fakkaata garuu araaramanii jiraachuuf natti fakkaatee dursa gargar ba'anii jettee seefuu irratti dubbattee turte jechuudha. Eegas immoo Yooseefni walitti araaramuudhaaf fedhii qabdu jedhee yeroo gaafatutti yoo inni fedhii qabaatee ani araaramuudhaaf parsantii 100 eeyyamamtuudha jetteeti kan seefuudhaaf deebiste jechuudha. Marri isheenis viidiyoo ishee kana abbaa manaashii duraanii abbaa ijoollee abbaa mucaashii jechuudha. Iddee poost gootee jirti. Faasigaa baay'ee gammadee jira. Ani gama kootiin waaqayyo walitti sinaa deebisuu mucaa keessan ilaalati araaramaatii jiraadhaa isiniin jedha. Egaa hordoftoota koo viidiyoo Sumayyaa kan masaanuu ishee araba isheen Sayidoodhaaf jaalatte sadii fidee jira. Akkasuma immoo hiriyaa yookiin kan hiriyaa kuskusmii faasigaa tolaa jechuudha. Abbaa warraa isheetis sinii fideetiin jira. Egaa jireenyi biyya kanaa bu'aa bayii qabdi jechuudha. Kaaniif hin tolti, kaan immoo gargar baasti, kaan walittiiti, kaan hin diigdi. Marri isaanis jireenya bu'aa bayii baay'ee eega waliin dabarsanii booda wanna xiqqoo irratti wal lollee gargar ba'anii malee jaalala walii dhabnee miti jettee dubbattee jirti. Faasigaan wanta baay'ee nama garramu jechuudha. Egaa isaanis araaramuudhaaf adeemsarra jiru. Waaqayyo walitti sinaa deebisuu, sinaa araarsuu, wanta gidduu keessan bu'ee sinirraa haa cabsu jedhaati eebbisaa akka isaan waliin araaramanii jiraatan isiniin jedha. Hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii. Egaa viidiyoo kana hundi keessanii laayikii, sheerii